هاتلي زما أماس ديبيني قا ديبيني دجاني يا جرافينيا دبين على يا جبت ولا ما دبدي الله دبين توبياتني لا ما دبدي ميتة من كان تلا لازم قافتي جولين قبضو كسيك قوتو كيرون قافت جولين كسيك قبضو قوتسان ويني قدلو جتي فودالان أوارنة زبا غيسا جولين كسيك فدرالي كل فرق انقلتي كسيك أولين أكا بوتي تمسان قدل ويني قدلو أما اللي كان ندرهم التي أبسوساً أكثر الثاني عمل لما دمنيتي كجوار الليل أبو إرّا المادة بودو دبجو تيسن جتات رجوار سنين أبو تتمي دي فماك إرّا المادة بودو وانا دبجو تيسن سنين سو جانوتي إيه بودا تلما تيسني خلي بايس هايين ين كيرون جاتو لمن أتامكم جينم تو قصيه كير مثلا اللي قدري ما أمكنني جيب بايساين كيرون تو قصيه نمني كمي جنتين مي أتطورا كما ديدة مني جيل تتلا بمته کرتے آمني تير رہتے جولي أبسوسان إمان تلقاتا ये दंदे आवान अम्मा असबानी अभी बान अम्मा असबानी निका कैसे ते खाना माल जानिम बो अम्मा सरा जुल खाना बियो नम कैसे बो कैसे मसरा जुल माल बे हेलो अभी गोरसु का कैसे चाबी गोरसु का ना हगा बखान मितियो लेन नुअरब से थे इच्चे कैसे इसे दुबान डाबते इसी दुबान डाबते Nangga ngujud tentu amar tin amma kana mananga tinta kalende absun san magai romo nakasirat tate ti bodarati abba khabira itdalate itdumne itdabamte kana dufte akasit dufte abba khabira tasba absu te nitana yaadiro dubintu nama yaachifti maal taanenu kana maaltu nu mudate maaltu nu qabate ala tabbasani tawdeema ilmaan hade taate salamata diqala rabbin onan wade mega atman tanakame tumewan kanarra waanan jechu barbadu mamma surumo to kwarke banu kai fudachan dibuje sanita chaymo kam akka khayftani basar ke banu kai fudachan dibujeran unam tichi virasa fi rahamno iram si khana hawromo duba kan qabla me ay mala ma kit khaftani akam tana nakdane nda baniye agese duranta akam tana ni akka taanin dhabaniidha akka taawwan dhabnu mala goonu qabsoo tabumnu dubbiin qabsoo nama marroo cinaa dhaabbannu marroon san gaafa san kanaan uttu isii lafa deebifne gaafa san galata dhabiin namutti aarre maroo arrammoo nam tokko tunaaru dhugaafi yoo waan biraa bineensaan bilisoomsa jechuun isaa san dhugumammoo hibeek bineensi isa bineensummaa keessa wayii baane baaduu akkuma jaldeessa garaa bultee jirra oomaaf inni muddaarameeru jedhan akka yaadi nam tokkooti bari wanni garaa nama gubaa jedhu kuni lafa teenya kana keessa ana dai mimi 15 lafa teenya kana keessa akka fedhanii jiraatanii namooti hin dubbanne duuba mallee magaalaan babbareedduun teenya isin baadiyyaa galaa jechuu isaanii tun waan akka malee nama ajaa'ibaati beek Addis Abaanii fi Direen Dhahaatii fi magaalonni gartee akka Adaamaatii fi gurguddoon jajjaba teenyaa dhugaa jiran
namnummaa nuti qubsiifnee dachii murree fi wallahi namicha tokkoon jira ganda keenya mata keenya garaa dagaafee haileeti dhufeeti dachii muranii fi nuti Oromoo kun ammallee waan nun galee tarma kee jira meeqa beeka dachii ni murree duraan gaangee garaa taatanii eega namichi kun kan dachii afaan lagaa xiqqoo muraniif jibrii dhaabe jibrii matana gurgurata warri hoggaa dhufan afaan amaaraa beekame garaa bira taa'i gibira kana nu guurii qalamaan isaa biyyi janiin ijoolleen gara addijaatuni amma tokko kutaa afurmoo shan barachuu jira dira dhaa geessanii amaarota bira dhaqee fi barachuuf jira namni biraa barnoota harkatu beeyta hoggaa firimtii quraanni cufame inni dhufeeti mucaasaa kana dhufee hisaaba hoggaataan namicha kana hisaaba irraa wala xaa'in mangistoo jedhaniini osumaju dachii jibriin itti dhaabneef tana gurguratee maalla gibira irraa warri walitti wanni xiqqo kannanii fi ooluu takka namarraa bitate ammas itti aanee biraa bitatee buna dhaabe namichi sun tujjaaree naannoo diree dhaabatan mana 10 dhaabe jaare magaalaa keessatti amma kun ijoolleen isaanii ala jirti looxiin hoggaa dhufte jechiisan nama keenya duraan qotee fi eegee inni tujjaare callaa geessinaa fi jechiisan mareetti laaraa jee dargin abbumarra jiru hafte jechiin gaafa san namni keenya hoggaa magaalaa dhufe gurguratee asriin hoggaa geessee asaanan uleen magaalaa keessaa baasan magaalaa seenuuf keessa buluun hin jiru hanqas akka horiin godhaa tureeti san cufa obsinee kunoo keessa kunnee rabbi wajjin barattee ijoolleen keenyaas haalli yerootis mijaa'ee as geenyee har'allee duuba magaalaan sun teenyaa nuun maltee isin akkuma gaafa dura baadiyyaa ta'a qotaa nuun galchaa oomisha jechaa jira warri har'agaa teknooloojiin fi waqtiin ni tolteemtis barnootaan namni barateeti sadarkaa guddinaa irra ga'ee wanni isaan jaansan cufan jirtu lafa alaaka isaa jaansan cufa namni keenyaas yaa'ee baqaan wal ga'ee barnootaa fi waayyuun gartee addunyaa kanallee waan Oromoon taate beeksisanii amma addunyaan nu beekte duraan amaara malee biitti sun naman qabduu jechaa ture warri faranjiillee duba waan akkasiiti ammallee warri kun nu ciisa dhabaniiti gannu dhoorkanii ifii gadi nu laalu jiranii bara warri kun fikreen bara cin nu laaltu malee ifii gadi nu laaltu warri kun ifii gadi nu laala nu kan akka namaan nu laalan nu tuffatanii mee dhalaafaa namni kami harka muraa dhiira harka muree harkaa fi miila inna hammeenyi warra kana harkaa fi miila akkamiin murammee nama ani bicha na mulisin kan mata khulu hota sai iga me dala fa namni garaa jabaatee addunyaa kana irratti homa yaad qabdu yaad Itoophiyaa akkamitti harka muranii miila muranii waan qabdu osoo hin nadille yaad nam tokko me gatai mal kasin jiremi maal kasin jiru sayra sabii dibelta dubel bani wal akatti wal kaisan baqatee as dubbe dubel orang dah baqatee nu nama baqatee abor dubel apa nama lari kan baqatee nu ya abule sakime dubel borana biya amara biya asi galtani dubel abari borani abara robule yanita dubel me kan bor mati debina me ra dubel ka akada ti bamani as dufan akori di bamani heni beta sandura tu baqatee borani wan boran fakkaata tokkaan jeesu falmachu baqatee keenya kanadda karaa kamoyyaame kalleeni karaa hayddilola kaamma adu kalle karaa kanaan gabbeer masroolo gaddu amma teettate isanan beeqaranu dhiiftanii adoo booraan daqarum jiru booraan daqara dhiiftanii Amerikaa taruu jirta isan booraan takka Amerikaa deemti dubbad maal abbo dubbad maal dubbad warri hawleen ni jiraatin beeyt malee naaf beeka nama hedduutu nama haruun warri nama hedduutu asiyyaa enuu wajjin oda bilisuma barbaadeetti karaa keeyyaanu sana akkam yaatanii ammoo maal Amerikaa taruu asi duuba nuti Ameerikaa yaa'uun keenya addunyaallee Oromoo beeksifneeti
isinillee beeksifne hangafummaa teessanis beeksifne dimokiraasii walitti buluus seeraa fi heera keessan ta'uu beeksifne galmee addunyaa nahin osoo nuti yaa'u baannee maddaan kanaan hin dubbatu akkanaan yaanee yaa'uun keenya faayidaadha qabsoorra jirra osoo yaa'u baannee addunyaan beeke amaara malee hin beekne oromoo talaawe Amerika wani ya kai bulsuma Ethiopia barbaadi ya mo Amerika barbaadi ya nama keenyaa wani Ethiopia baatanii ma dhiibbaa warri nu dhiibbatan addunyaa beeksisu nama waa qabuutu kana keessatti nama chillee dalagatee as deebi'eetu waa dubbachuu danda'a nama keenya miskiineessaniiti qabeenya saamanii kabaa beeku kabaa dubbatu kabaa harku dhabamsiisanii yaane kana alaalaan nu baqachiise rabbiin kaa kunoo furmaata nu lafa kaayeeti biyya Somaaleetti baqanne dure Somaaleen cabnaan asit baqanne Keeniyatti Suudaan inni baqanne Masri inni baqanne namni keenya namne kalluunni nama quufeeti foon Oromoo jenne kijibaami bahara keessa bineensi jiru foon Oromoo fi Somaalee fi baqataa waa xiqqoo Afrikaa kanaati ila guddaan keenya akkasi baqannee as dhufneeti isin baqate war mallaqa burree wani khore deebe bo amilayyaa hawan suqurun danda'u beektan irra guddaan miilayyaa jira markaba keessa tobbasuni hoo warra inni hadisaama keessuni warra kanaani tabbo war mallaqa achi mallaqa erganii barbaada wanni mallaqa akkasi kafale barre wani borree deebe haan dalagateeti karabbe haan dalagatee yaa'e kaanis maallaquma biyyaa gartee fudhatee dhufee ni jira kana malee silaa qabeenya akkasii qabaarte namni asuma biyya teenya teenya dalagannaa takka biyya ollaa baqanneeti dalagannaa beeku akka onaan bilisummaa argamne ittiin harkanne gaa'ee nu gara galte kan gammadu jirtan namni guyyaa sun beekta dhiiroo kan ta'e namni usayidee beekta isa maal ta'e abboo gammachuu nama guddaa baay'ee guddaa liqaatee jira amma ni qaanfannee harkanne jechuun sanuu ni qaanfanne rabbi udaan isaa ajibu udaan ni dibe namichini ayyee Unjo udah betul boleh. Amor sabli se kolera malah terbit aja ju. Dukma ke Afrika, dukma kuda China tadi tu be. Sani nama ju dukma san utte. Akala jira kono baba ki. Bani nama kumbe sa war tu ba. Nani na khadari nu jala sampai tase autam male. Wan barang ke tedi. Abang gobana jala tamma. Gobana? Cuma jala. Nuti kapso teran lapane. Amma jala lisa namni kabu. Orang jiru. Ati kapso nam kan nagam khay turisa. Urun mati ya egan ipade. Kapso maran jira. Abang be ate yu. Ajira tamala be ado 50-50. 50-50 sana malle. Man. Amma Oromo na malle 50-50. Gobana bi Ibola bi Korola bi Kurela ke jira me. Kare adda furin da wate jirti ba garbate jirti yu. Kana wala di sumani yu mara bo. Mun corona to kuma kamna me kha. Muro ya. O dammal daga garum ke ni wati sani ko madu kudda ke nalle jeta. Gar numar sare sani ko madu jata in dunya gorta. Har kame. Ni sumali bo ni le dire sum. Badu nyata. Wang nam ko mar kudda ke khesma jeta. Ini berjalan udah. Akal uno bane biya bare kap sum. amma ga kurmata samitikan nugo da mail terabi. Jabu sujani bi. Kunti mani bil zome. Rabbinu habil zom numma to qur'ane Insyaallah. Amantina ko oso dambani. Orumum manan. Kala bar bilisuma bar badde cumanut. Karam bira. Karam tok ko fete tiban ngiro. Kanan ja dimi mal jeta. Akas. Akas. Aya duba. Bilisuma nugin. Duba. Bilisuma ndaka tulu to akami dukti akami agartad. Ana. Kana kami yaane. Yo kam wal jale yaane. Yo kam jenne wal gabanne. Bilisuma dukti. Asla ijab wa bana to jatane li farsitti wal yakitani. Nabiya hankatte ala belle. Asitti jalbaystani. Me kamin dukti. Bilisuma nama hari tulu. Beta durane agar season. Dia na hai san beta bo aklin den. Ugurlan. Lala kla ugurlan ani. Wo man na kejire ana wale wamburi adu nande. Ingar jayu. Nani wan borille dubulan jitamo ado kla ke jitrato wan sin dura ila rumal. Gartai. Nani westa ku hatan jitala tena ugdur jalal. Yo dem dirat malta.
Amma adeemi. Bufatee jidda boo. Adeemisi boorani kam deemu jiru qalaaltuma. Boorani Kayyabana jaatanii kurkiisanii jaatanii eenyu kurkiisettanii barbaanne. Kabiraa duuba ka akkamiitumma isin. barbaannutu inni oomta ka sanni akka keessan garboomne qara takkate kirayyuu hin garboomne bitta. Akkamitti iddoo duuba jaatanii yoo akkamitti jeesan. Jaatanii kana. Abbaa bilisummaa Oromoo barbaaduuf kun Oromoo cufuure kun labsuun sareen. Isa keenya dhufee warra qarqara isa warraaqachuu jiru. Isa akkamii warraaqachuu jira ka Ameerikaa baan jenne. Inni kun biitii isaa akkamii qarqaaree deemee bilisummaa argaddaa yaadachuu jira. Kanaaf biitii biyyummaan ta'e immoo ijjeessu wanni namni yaadatu tokko yaadatu beektaa amma tokko hedhaan. Kajjeesi nama keenyaame kalaa mi waan ilaal. Nam keen. Kala. Haya meegaa. Bajii akkanaa kan deebine. Waan irraa dalagee. Dhaamsa Oromoof qabdu maali? Dhaamsa bilisummaa barbaada jedha bilisummaa dhaabamnee si jirtee. Kan barbaadna dhaabachuu jiranu takka irraa biyya baanu. Amma Oromoon tuni. Adda akka dura kiyyaatti mata kiyyaatti takka irraa fee irri qubni takka. Ida guddaan shabaaba. Shabaabni kun yoo gartee ta biyyaa sun gartee hanqatte. Bakka takka waliin kaanee haa oofannu. Ayyee akkanaati ni dachaanammaas walii dachaana dhiiroo. Kana amenu amma asa kan irraa fuunu kuni Sheekh Muusaa Ahmad Muusaatii fi Sheekha Huluu Jiloo jedhanii godina Booranaa irraa na dhageeffadha. Sheer godhaa, laayik sheer godhaa afaan kana.